Anuma deddeebiti. Dirqama sababa jecha kan keetii saniin taariika jiruu tiyyaa duuba achi qoratuu eegale. Maal faa dalage laata? Eenyu faan miidhe laata? Eenyuun waa godhe laata waan jedhu naa mul'atte jedhe. Qorachuutti seene jedhe. Osoo jedhuuti maaltu naa bahe? Villa fooqii takka taniin jaaradhee qabu jala bootaan lafti diqqoon takka jirti. Lafa tana itti hawwe. Boo lafa tana maaliif fooqa tana tas hin dabalanne jedhee ta'een nuti jedhee qorannoo godhe kitaaba istamti bihayaatik jedhu keessatti isin jedhee ture. Ta'een nuti abbaa isa tanaa naa barbaadaa jennaani dubartii wayii natti fidanii jedhe. Lafti sun teetii eetiyya. Fooqa kanaan itti achi bal'isuu barbaada. Gatii sii himadhu. Lakki haaji lafti gurguraa miti. Ani ijoollee yataamaa takka qaba. Lafa tana ijoollee saniin yoo guddatan waa itti haa qabatanii jedhee eegaa fi gurguraa miti. Lakki yaa laftan itti hajama natti gurgurta. Lakki hin gurguru. Lakki lafa tana gurgurtu malee wanni biraa wanni ta'an jirtu. Gatii haga barbaadde himadhu. Gurguraa miti lafti. Wal seennee jedhanitti tanaan. Gatii hunda kennee fi namoota tasbiseesiin dinnaan itti dhiiseetuma mazagaajaa katamaa dhaqeetuma lafa xiqqoo takka tabbaa hin qabne lafti jala jirti. Itti naas guutaan akkanumatti waan barbaachisu abbaa qabeenyatti kafalee firraa hojjettoota itti naqe lafatti. Amma guyyaa kaan anaa fooqa gubbaa dhaabbadhee gallaalu kana dubartiin takka dhuftee ummata hojjettoota lafa tana qottu tana gamaa gama daddarbitee haadha al-ardu lii wali awlaadi lafti tun tiyya ta ijoollee tiyyaati maaliif qottan jettee yoo isiin ummata kana gargar daddarbitu itti kolfanii jannati al-ajuuza ni maraatte namittiin lafa haajii baluutiin tiyya jetti jedhanii itti kolfani. An fooqa gubbaa dhaabbadheeti gadi laala. Fooqarra dhaabbadhee gad laala. Fara'aytuhaa tarfa'u yadayha taquulu kida kida. Isii harka ol fuutee akkana jejjettu numaan argee Ma alqaytu lahaa baalan. Homaas natti hin fakkaanne dhiise biraa kute lafa ni ijaaradhe osoo ji'an gayini dhukkubni harka kana na seene jedhe. Lafa sana irratti ijaaratee isiin gaa humna mazagaajaa yookaan ammoo bulchiinsa magaalaa dhixee naan wal mormitu hin qabdu achiin haftee rabbitti na himattee kutte harka kana na dhukkube jedhe. Addunyaa tana bakka hundarra deemee qabeenya lafa sanii miti fooqa sanii waan hagana hin jedhamne fixee fayyaa takkallee dhabee isii san duuba dubbiin tantee sun tana na yaadachiifte. Mee jir taariika jiruu tanteetii kana qoradhu guunaan jedhanii if duuba ol deebi'an jiruu tiyya waan irraas dhufe akka duniyaa walitti qabe bakka akka itti ijaara yeroo laaluu Dubbii mucayyoo tanaa yaadadhe jedhe. Masha Allah. Sheekh Abdul Latif Ragaan Abaan qisaa tana dubbisee jira jedhan. Kitaaba Istamti' bi Hayaatika jedhu tan Muhammad Aliif barreesse keessatti. Jazakumullah khairan. Wa shahida shaahid. Bakkallee isin himnee jirra. Abbaa kitaabichaattu hime, nama sheekaattu naa hime jedhe. Sanannis illee gabaabaa jechuudha. Duuba yeroo hedduu qissaa bakka irraa bobbaatu hin beekne bara siin taate bakka itti taate guyyaa taate hin beekne qissaan akkanaa Suudii keessatti of jedhame saniif akka itti muumanii hedduudha baarakallahu fiikum. Alaa yaa as dachaa laa tatashattatu gara qissaas as deebina. Yeroo dhaamsa ati naa dhaamte san yaadadhe jiruu tiyyeef duuba qoradhu qissa inni lafa namitti tanaa tana yaadadhe jedhe. Amma ka'ee namitti barbaade yeroon ani itti dhufee hulaa na jalaa bantu namittiin tun mana isii naa himanii yeroo mana dhaqu ayyuha zaalim maadaa turiidu maadaa baqiya laka Ada isiin nan daganne ka waraanen dagataa ka waraanamen dagatu Oromooti. Tanaatu dabala isa keessa hin jirtu yaa. Amma yeroon ani itti dhufe yaa zaalimtichana maaltu sii hafee dhufte ammallee na bira lafa narraa fudhatte si dhiisee si biraa deeme humna tiyyaa sirraa hafe maal godhuu na dhufte naan jette jedhe. Yeroo hagana jettu imimmaantu keessaa utaale jedhe. Fabakaytu ana ma'aha. Anillee wajji boo'e duuba. Anilleen imimmaan gad dhangalaaseeti, yaa obboleettii Rabbii, akkasanii miti, Rabbiin na qabe, qabamee jira, harkaan na dhukkuba, addunyaa bakka hunda dhaqee yaalamuu dadhabe, Rabbuma sanii jedhi, lafa tanteetis feetu fooq isatti ijaan irraa sii diigaa kun irraa fudhu, feetu mallaqa irraa fudhu, Rabbumaa jedhi afuma naa godha, dhiisi naa dhiisi obboleettii. Fa'aad boote yeroo kana maaltu boochisa amma? Rabbal caalamiinni isii dhagayu, isii tumsu, isii jalaa owwaachuutu isii boochise ammallee. Adaa Rabbii kee ati ni jirtaatu boochisa bara. Adaa yaa Rabbi ati anuma dhageette, adaa. Adaa ati natti hin callifnetu isii boochise bara ikhwaanii. Ni bootte. Anillee wajji booyeeti akkanaan jette, gatii lafaa naa kenni sii dhiise naan jette, afii sii godhe naan jette, ni kenneefi aduu fastardaytuha ofirraa hin jaalachiise, dhiifamaan gaafadhe, qabeenyas kenneefi dhiifama naa goote. Famin tilka leeyla nimtu, takka halkan hin rafne, guyyaa isiin wal arge san irraa halkan san irraa rafe jedhe. Ikhwaani. Yeroo hedduu nama haati abaarte, nama abbaan abaare, nama imimmaan dubartii itti dhangala'ee Rabbitti himatame, nama caalimni abaare, nama maanguddoon abaarte, nama ilmi dhiiraa kan hin zollomame abaare, Rabbiin isa qabe, dhukkubni isatti bu'e, addunyaarraan fiiganii yaalaa jedhaniitiin mallaqa olii guranii ni yaalanii numa cita. Ni yaalanii numa dhukkubsata. Ni yaalanii hin fayyu. Qoricha hin argatin. Qoricha bakka argatin. Ni yaalanii Quraanatti qara'u, Quraanaan hin fayyu. Hin yaalu Quraanni. Zaalima dhibeen zaalima. Ustaaza, kalimaa takka yoo na dhageettan waan nama Hin qaba. fixadha. Hin fixadha ore. Isinii kana fixadha. Isinumarratti taayyii haasawa keessaniiti. Hayyee, irraa gabbu'eetti dabaltani jaala kiyya. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khairan. Aayash. Hayyee. Jazakallahu khair. Kanaafuu asuma irratti warri zollomamtan Rabbiin ni jira, yaa Rabbiin dhiisinaa. Rabbi zulmii isinirraa haa kaasu, haqa teessan isinii haa galchu. Namoota namni nama zollomu, warroota ardha gaarren Suuditii fi Yamanii keessattis ilmaan namaa miskiina karaa yaatu zulmiin miidhaa irra geessu jiru waliinuu, ka namni gamaaf gamanatti nama tumee odoo ka tumame, ka biyyee nyaachifame, ka kophee arraabsifame, ka uleen dugda irratti buute, ka muknitti dhiibame osoo quban qabne, odoon inni dhiifaman godhin gamaa gamanaa dhiifama walii godhaa jedhanii wal araarama jettan suni, fawallahi alladhi laa ilaaha ghayru saya'ti alayka yawmun, guyyaan sirra dhufa. Wabillahi tawfiiq, Rabbi isin haa milkeessu. Guuttadhaa ustaaza kiyya. Isinii kennee baranii artanii. Allahu, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatullahi wabarakatuh. Fajzaa akkasi ani haasawa sheekaa caalaa wanni an dabaluu fi dubbadhu hin jiru. Wanni an akka nasihaatitti, akka dhaamsaatitti dabalu yoo jiraate, ani yoo dhaggeeffadhe natti tola. Qissaa waaqi'aa kitaaba Istamtic Bihayaatika jedhu ka Sheek Muhammad Ariifiin maxxansan. Qissaa waaqi'aa waan qabatama qabu kana social media hawaasaa ka hayyoota bahaa seensa jiran, kaabaa kibba jiran, qaqal'aa fi guddaallee wal qunnamsiisu kanaan ergaan karaa kanaan tartu balaagaa qabdi waan jedhu waan yaadeef namni waan sanada hin qabne hin dubbatu.